Kabajamtoota daawwattoota sagalee kitaabaa akkam jirtu? Har'a seenaa Goobana Daaccee kutaa sadaffaa qabannee isiniin biraa dhiyaannee jirra. Amma xumura qophii keenyaatti nu faana turan affeerraa keenya. Goobanaan toora qubataa raayyaa ittisa mataa isaa hundeeffatee ture. Kunis toora Bissii jedhamudha. Seenaa magaalotii biyya keenyaa hedduu isaanii yoo qorannu iddoowwan qubataa raayyaa akka turan ragaaleen ni mul'isu. Raayyaa isaas ega cimsateen booda biyya hundeessuu jalqaban. Laftii fi Oromoon Salaalees egasii qabamteetii Goobanaa jala galte. Weerarri biyya hundeessuu isaas Meettaa, Maccaa yookiin Gindabarat, Ada'aa, Cabboo, Gullallee yookiin Yakkaatti qajeele. Minilikis hamlee fi weerarri isaa akka cimuuf taayitaa raasummaa irraa ol guddisee dajjaazmaachummaa kenneef. Bara sana namni aangoo dajjaazmaachummaa qabu eessuma Minilik lammaffaa Dajjaazmaach Daargee qofa ture. Ijoollee dhiiraa mootii Saala Sillaasee Shawaa afuraffaati. Daargeen mootii ta'uyyuu nama fedhu ture. Garuu Goobanaatu fuula dhowwate malee. Goobanaan taayitaa dajjaazmaachummaa egaa argateen booda fitawraaroota ofii isaatii raayyaa isaa keessatti muuduun weerara akka itti fufan ajaje. Innis weerara isaa gara abbootii lafaa to'annoo jala oolchuu qajeele. Minilik lammaffaan mootii Shawaa jedhamee bara 1870 gaafa aangoo Yohaannis afuraffaa kennamuuf affeerraa magaalaa Lichee irratti Goobanaan keessummaan dhiyaatee aangoo dajjaazmaachummaa fudhate. Sanaan booda Goobanaan ittuu onnatee akka leencaa aadaa akka kormaa baruudaa gara Guduruu, Maccaa, Jiibatii fi Guraageetti duule. Laga Gibees ce'ee mootota Gibee of harka galfachuun kutaa bulchiinsa jiddu galaatti humna isaa makate. Maarree Goobanaan kaayyoo Minilik qabatee Shawaatti gaafa socho'u, Raas Darasuun ammoo ergama mooticha Takla Hayimaanoot Goojjam qabatee laga Abbayyaa ce'uun Guduruu, Leeqaa fi Wallaggaa to'atee ture. Dhimmi waldhabbii Darasuu fi Goobanaa karaa hooggantoota isaaniitiin Atsee Yohaannis bira gaha. Waldhabbiin isaanii nagaan lafa hirachuun akka hiikamu Yohaannis ajaja dabarse. Haa ta'uutii Darasuun waan dideef Goobanaan Darasuun lafa qabatee fi ilkaan arbaa walitti gurratee fi urgooftuu xirinyii lafa kaa'ee akka lafa dhufetti deebi'uu ergamaa erguun isa gaafate. Goobanaan bara 1866 Marraa Beetee, Goomaroo fi Cha'aa weeraree qabate. 1873 immoo Xummuugaa fi Adal hanga Azoolutti dhuunfate. Atsee Yohaannis afuraffaan Shawaa gabbarsiisuuf yoo duulu, Goobanaan raayyaa Yohaannis rukutee meeshaalee waraanaa yookiin qawwee Sinaadirii fi Reemingitiin 1000 loltoota waliin booji'ee raayyaa isaa cimsateera. Waldhabbii lamaan jidduutti uumameenis waraanni Goojjamii fi Shawaa Imbaaboo irratti 1874 gaggeeffamee mootichi Goojjamii Takla Hayimaanoot injifatame. Goobanaan mirgaan gale. Akkaataan lola Goobanaa loltoota Raas Darasuu bitaa galee ture. Isaanii sirricha yoo lolan Goobanaan garuu riphee loltootatti fayyadamuun salphumaan irra aani. Imbaaboo irratti waraanni cimaan eega gaggeeffameen booda meeshaaleen ammayyaa Awurooppaarraa argatan kan mootichi Takla Hayimaanoot hidhatee gogsitoota Shawaa, Salaalee fi loltoota Walloon hiikamee Minilik hoggansa Goobanaan mo'ate. Takla Hayimaanoot koolii galummaan harka Goobanaatti kufe. Namoonni maasinqoo taphatanis haalicha yaadachuun akkanaan sirbaa turan. እንግዲህ ጎጃሞች በምን ይስቃሉ? ጥርሳቸውን ሊሙ ትተው ሄዱ አሉ። Hiikkaan isaas sichi maal isaaniin kolfu Goojjamoonni? Ilkaan isaanii limmuutti dhiisanii dhufani. Kabajamtoota daawwattoota Sagalee Kitaabaa, seenaa Goobana Daacee kutaa sadaffaa asumarratti xumurra. Kutaa afraffaan hanga walitti deebinutti nagaan nuuf tura. Isin jaalannaa, horaa bulaa.